دكتور سيد عبد الحق السلام عليكم. Baga nagaan jiraattan. Zamana tokko Usmaan bin Affaan hajjii godhe. Zamana Amiir al-Mu'miniin ture. Wayita hajjii godhe salaata Minaa namni hajjii godhe rakaa meeqa salaata? Hujjaanyi Minatti rakaa meeqa salaataan jedhe. Lama jira rabbumaa si baasa. Lama. Arra booda gaafatamtee wallaaltu inshaallah. Ni barra inshaallah. Usmaan afur salaate. Dubbiin sahaabaa dhibdetu. Namni gariin achi bahee nama garee takka fudhatee lama salaate. Kunis firraa afranuma Usmaan salaate kana salaate Abdallah ibn Mas'ud jedhaniini. Ana sallaytu bi ashaabi arba'an. Nabi wajjiin sallallahu alaihi wasallam rakaa lama salaanne Minatti. Abii Bakri wajji rakaa lama salaanne. Umar wajji rakaa lama salaanne. Eenyu afur godhe amma? Usmaanii afur godhe. Sahaabota kana dubbiin dhibdeetu. Maa jee Abdallah ibn Mas'ud kun ana sallaytu bi ashaabii arba'an jee. Ani aalima kun amma sheekha. Ani saahibban kiyyaan waahillan kiyyaan afuruman salaatee je. Silaa wanni yaqiinan dhugatti Abdallah ibn Mas'ud kanatti beekamaadhaa kami? Lama ja'a kaa maal sodaan dilli wanni inni yaqiinatti beeku ta ilmiitti beeku aalimaa bar sheetii rakaa meeqa? Rakaa lama dhiisee ka isa biratti beekamaan tahin jala maaliif gore? Wal khilaafu sharruun jedhu. Wal dhabuun wal moromuun sharriidha. Isin amma dargaggeessa nama lafaa dhufu maashaa Allah warra tawakkulaata illee qabu haa jennu uma abshiru inshaa Allah. Iimaana illee jajjabaa warra qabu illee haa jennu. Wanni afaanii hidhatan tun namoota garii jidduutti khilaafa xiqqishoo qalbii gartee wal waan akkanaa qabdi. Inshaa Allah tawakkulaata keessanillee Rabbi isinii haa cimsu. Iimaanallee akkuma amma qabdan kanatti isinii haa jabeessu. Gizee amma asi qaraanus yeroo salaannus ija tanallee yoo ta wajji hidhan jiraatte hidhaatu. Anumaa isiniin jedha. Maal tiisuu deemna ni beektaa? Waa tiisina. Salaatul jam'aa tiisina. Waliin maxxannee salaatuu kana tiisina. Tokkummaa Islaamaa tiisina. Wahuma tanaan wanuma afaanitti hagooynu tanaan tokkummaa Islaamaa tiisina. Kamturra qaali? Kamturra bareeda? Tokkummaa sanii irra bareeda. Wal jaalala sanii irra bareeda. Wal kabaja sanii irra bareeda. Mee waa isinii himu? Rabbi nutti hin fedhinii. Amma dowrii nuti teenyee qaraanu tana keessaa namni 5 yooau 10 waan saniin qabame yoo jedhan ni deebitanii boru. Haquma Rabbii sanii waan. Namni 5 yooau 10 qabame dowrii qaraatu sanirraa yoo jedhan ni deebitanii guyyaatti aanu. Maal maa ustad? Hin deebitan. Hidhadhaa gaa akkas. Amma hidhadhaa kan qabnes haa isinii kennu ar'uma kennina malee boru hin kenninu. Kanuma kanaafi Rabbi jazaa haa kafaluufi anillee nin bita jeen namarra dhaabbadhee baay'ilama seenee kunoo warri masgiidaa bite Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Inshaa Allah ar'a booda nuti dargaggeessi waan guddoo qabna. Yaa'ii ufiifuu waan guddoon nu yaachisu jira. Maaksi irratti masgiida keessatti akka wal hin dhabne. Amma walii gallee? Bar waan guddoo qabnaa bar. Waan guddoo harkaa nu qaba. Bakka kana hin jirru bara. Bakka kana hin jirru. Ammallee nuti nama tokko ummata tokko haa. Islaama ummata muslimaa tokko na dhaggeeffadhaa ogu takka. Nama tokko nuti amma Islaama bakka buunatu. Akkanuma akkanaame akkasii bar namni amma ilaalchi magaalaa jiru, ilaalchi hawaasa biroo keessallee jiru, waa harka walin fuudhinaa, walitti hin dhihaatinaa, maaksii uffadhaa jechuu jiraa. Amma akka magaalaatti bara akkasii jira, oduun tanaa jiraa bara. Hoggaa nuti amma namni Islaama bakka buuna jennu kun waan san faalleessinee argamne, namni biroo ka humaan beeyne sun hogga laale maal akkamiin nu fudhata? Ummatuma tokko ta humaan galiniif, ummata hubantii hin qabne, hatta miidiyuma Itoophiyaa kanallee kan dhageenye akkana hogganaafi akkasii fudhata. Akkas taanee mul'atullee bareedaami, bareeda. Akkas taanee mul'atu ija nama biroo keessatti akkas taanee mul'atunis bareedaa. Kanaafuu insha Allah tanarra deddeebi'aan oollu. Masgiida hogga salaataa seennus, hoggaa bakka tana teenyee qaraanus hidhadhaan hidhannee qaraan. Anillee nin qaaqutti hin jira asirraayi. Fikkaayee yoo jettan ufumatti hin kaatu. Yoo qaaqinsa san fokkifte numan dhiisa, dubbatuu namatti hin dhiiftu. Kanuma kanaami dhiyoo kalee isinii himee baran ani nama masgiida ufii jaarsise ama 26 7 ol salaachise. Kanuma kanaami masgiida tokkoomi nama hawaasa muslimaa hoogganu takkaa hoggan mana baankii seenu qofan waan kana hidhadhe, maallaqa kiyya fudhachuu jecha, yookaan wardiyyaan seenuu na dhoorkite. Gazee garii imaamaan hidhadhe, yeroo garii firraa kiisha kaadheetiin guyyuma san hidhadha. Tiyya takkumaatu yeroo hedduu naa gaya, maali, baankii malee waan itti naa ajamneef. Laakiin yoggaa ani magaalaa kana dhufe imaama keenya kachii waan kana hidhadhaa ju dhagaye. Kanoo kanaami nama asii wardiyyaa hulaa eegu ka nama maaksii hin qabne rakkatu kana. An amma nama guddaadha, manguddoodha. Manguddoon waa khilaafuun gaariidha. Jara sani amma jarri sun akka naan ju'uun hin qabu, na kabajaa jiraatuun mala, sodaatuun mala isaan duuba. Kanoo kanaami dura nama waan san dalaguu ta'u qabayyeetiin maaksii waan hidheetuma deeman. Amma takkaa mana kanatti guyyaa tokko irraanfadhee dhufee uf qaanfataatuma seeneetu. Namni yoo waliin kabajne, walirraan qaanfanne, waan je'an waliin dhageenye, nama ta'uu hin danda'u manni tokko. Kanuma kanaami imaama ajaja imaama irraa kennamu kabajuu qabna. Kanuma kanaami diin keenyallee eeguu qabna, kabajaa teenyallee eeguu qabna. Waliigallee amma tanarratti inshallah ani yoo dachaa godhallee jan dacha godha, yoo sadii hidhallee jan sadii hidha. Ana asii hidhaa yoo jan illee numan hidhatu. Maal nama rakkisa? Maal nama rakkisa? Bar waan rakkisuutu jirree, bar waan rakkisuutu jirree. Ammoo wanni inni nu gidduutti uumu bareedaa miti, bareedaa miti, bareedaadha miti. Kanaafuu inshallah akka nama cinaa tokko ka tawakkula hin qabne, cinaa tokko ka iimaana hin qabne, cinaa tokko ka iimaana qabu, cinaa tokko akkasii waliin laalu, nuti hundi tokkuma. Rabbi rahmata nu haa godhu. Waliigallee gaama. Ah, maasha Allah, barakaa rabbi isin haa godhu, ilmaan guddatu rabbi isin haa taasisu inshallah. Ilmaan Itoophiyaa mi Afrikaan itti haajamtu isin haa godhu. Ani waan qashaashillaa xixiqqoo tana hin fedhuu beeku. Humnuma tanaan akkuma qabaluma takka keessatti haftan, ganduma tokkotti haftan hin fedhuu beeku. Humnuma tanaan nama Afrikaan itti haajamu isin haa taasisu. Oromiyaa birallee dabartanii, Itoophiyaa bira dabartanii, diinii fi duniyaalleen ka Afrikaan itti haajamu rabbi isin haa taasisu. San tahuudhaaf abboota kabajuun dirqama. Sheeka masgiidaa, sheekota nu salaachisu kabajuun dirqama. Akkuma walirraatiin ajaja walii dhaga'uun dirqama. Waan shari'arraa nun baafne keessatti waan wal khilaafnu qabnu. Yoon abbaan keenya takkaa'uu rabbiin fedhini namni biroo waan diinirraa nu baasutti nu ajaje jala deemuu rabbi nuun hayyamne. Ammoo waan nagayaa keessatti wal dhaga'uun ulfina malee salphinaa miti. Meesnii galee salphinaa miti. Darsii teenya seenna amma tana finne, arra booda tana dubbannutu. Inshallah, jazakumullahu khair. Waa'ee seenaa nabii keenyaa qara'aa jirra. Seenaa ulfinaa qara'aa jirra. Seenaa kabajaa qara'aa jirra. Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallama wahyiin isarratti buutee gaara Hiraa keessatti gaa san booda yaa ayyuhal muddathirulleen irratti bu'ee, qum fa'anzir, ka'i dinniini ja'amee nabi alayhi salaatu wassalaam da'watti seene duuba. Iqraa fi muddathiruu jidduun zamana meeqa jenne? Fatratul wahyi waan jedhan guyyaa 10. Wanni amata lamaaf cinaa yoo amata lama yoo wanni jedhamu sun tokkollee nu sirrii mitii je. Baatii jaha warri jummoo hedduutu jira, baay'ee hedduu. Irra immoo akka mana abbaan kitaaba nuti qaraanuu kun, maasha Allah, rabbi jazaa isaa kafalu, hedduu waliin dhiyeessuuf tattaaffii godhetu. Achi booda zamanni hirriibaa dabree jeeni rabbii Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qum fa'anzir jee bar. Karoo karaami khaydinniin eega je'ame booda innahaa kalimatun caziima qum fa'anzir jechuu kana irraa haasawaa turreemi, achirratti dhaabbanne. Innahaa kalimatun caziima jecha ulfaataadha. Jechi qum fa'anzir jiru jecha ulfaata rahiiba, ammallee ta nama rifachiiftu, nama sodaachiftu. Tanzicuhu sallallahu alaihi wasallam, ta nabii keenya buttee kaafte bar, kaasinsa laafallee dirqiin nama butuu takka jechuu, ka nabii keenya buttee kaafte sallallahu alaihi wasallam min daf'il firaash, firaasha oow'aa sanirra ta nabi kaafte, min daf'il firaashi fil beeyti ilhaadi, firaasha oow'aa mana nagaya alhaadi, mana qabbanaawaa ka yaa'ii hin qabne, ka qabban akkasiiti, mana tasgabbaawaa jechuu dandeenya. Mana tasgabbaawaa sanirraa, firaasha sanirraa ta nabii keenya buttee kaafte jechi koon walhidni daafi, nama ufissi qabu kasii oowwisu jalaa baafte, warra isaa jalaa baafte. Litadfaca bihi, akka nabii kana seensiftuuf kalimaan tun fil khadammi. Khadammi jechuun ashadaa'idu wal masaa'ib jedhaniin, amrii jajjabduu, amrii ulfaattuu keeysa ta isa seensiftu. Beyna zacaazici, jidduu bubbee hobombolattii jedhanii, bubbee hizaabarra jabduu, wal anwaa'i, tattaaffi fi mashaqqaa, wa beyna shaddi wal jazbi, bubbutaa, shaddi wal jazbi, ogu takka achi dhiibuu, ogu takka gamana butuu, akkanaa shaddi wal jazbi jedhaniin. Akkasii galee ilaalan, beyna shaddi wal jazbi, bubbutaa adda addaa jidduu isa galchitu, fi damaa'iri nnaas, keessa namaati, fi wawaaqici lhayaati sawaa'an, duniyaa tana gubbatiya. Jechi amma nabitti godh ajajame kun sallallahu alaihi wasallam jecha laafaame, qabsoo keessa isa galchuu jechuudha, afaan namaa isa kaa'uu jechuudha, namaa wajji wal afaan dhaabbatuu jechuudha, haasawa namaa isa taasisuu jechuudha. Bakka jirutti, bakka taa'utti namni waa'ee isaa, aboo namticha kun cinqii nu godhe, aboo baasa nuuf fide, akkana rakkoo keessa nabi galchite jechuu. Hunduu irraa hafiinsi hin jiru gaa, ajaja rabbiiti. Waqaama rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, nabiin keenya ni dhaabbate. Fadhalla qaa'iman, ni ture dhaabbataa tahe, bacdahaa, eega jecha qum fa'anzir jechuu kanaati, akthara min 20 caaman, amata 20 ol, lam yastarih, takkaa nabiin hin boqanne, walam yaskun, takkaa haran galfanne dur, eega guyyaa jechi kun isaan jaameeti. Warri isa jala deemu immoo takkaa hirriiba irraa hin kaane. Warri silaa nabiyyummaaf nabi himatu, warri yoo fedhe amantii isaa san hoogganna juu, firaasha oow'aa san, mana bareedaa san waa gadi hin lakkifne, ittuma ofu jirra. Nuti waa nuu yaachifne. Wanni kun haqiiqaa yoo taate, sahaabaan tokko gaaf tokko duularraa hafe, caayaa bareedaa qaba, ooyiruudha ni afaniif. Caayaa san afaan gariitti hogga jedhan bakka barcaatti godhan kana wakaraami, dhiifama, I'm sorry. Bakka kana bareechanii bishaan qabbanaawaa keessee jaartiin waa hunda xayyaar goote. Inni duularraa hafe dhufee akkan laale lafatti waan kana dhufu, ani bishaan qabbanaawaa kanaa fi gaaddisa bareedaa kanan keessan taa'a, kana nabiin sallallahu alaihi wasallam barahaa san keessa, oowwa san keessa jiru jedhu kaasana duraa jee bara Masii galee takkaa nabi irraa hangoone hin boqanne. Walam yacish linafsihi, takkaa nabiin lubbuu isaatiif hin jiraan. Walaa li'ahlihi, warra isaatilleef hin jiraanne. Eega labsa kanaati ummataaf jiraate, diiniif jiraate, ajaja Rabbiitiif jiraate nabi alayhi salaatu wassalaam. Wadhalla qaa'iman alaa da'watillaah, da'wa irra dhaabbate, qaa'iman gama Rabbii yaamu, yaxmilu calaa caatiqihi al-cib'a athaqiil, ba'aa ulfaattuu taate ceekuusa irratti ba'atee jechuu nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba'aan da'a ulfaatu ba'aa da'awaati, ba'aa ummata barsiisuuti, ba'aa jallinarraa ummata baasuuti, ba'aa badirraa ummata deebisuuti, ba'aa ibiddarraa ummata eewaluuti. Ba'aa ulfaatu tanaan dhaabbate. Albaahid guddoo jechuudha. Walaa yanuu'u bihi, isatti hin ulfaanne, isan dadhabsiifne. Cibul amaanaa, guddinni amaanaa tanaa, mashaqqaan isii keessa jirtu ittiin ulfaanne. Alkubraa fi haadhihi al-ard, dachii tana keessatti, cib'ul bashariyyati kullihaa, cinqiin ba'aan ummataa, cibul aqiidati kullihaa, ba'aan aqiidaadhaa, ulfinni aqiidaadhaa, cinqiin aqiidaadhaa, wa ib'ul kafaahi, ammallee ulfinni qabsoodhaa, wal jihaad fi mayaadiina shattaa, bakka adda addaa keessatti, karaa bakka barnootaa, bakka da'waa, bakkitti hundi qabsoo turte. Li'annahu aadaa ummanni amata meeqa irra dabre, aalaafa siniin, eega nabi Ismaa'ilii ilaa nabii keenya Muhammaditti sallallahu alaihi wasallam, litunzira qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Ummata abboonni isaan dinniinamin, akaakuu abaabuun isaan dinniinamin, ummata daguu keessa jiru akka dinniintuufi jedhu. Dubbii ulfaata waan kan akkamii jirjiirran, waan ulfaata, eessarraa eegallalleen ulfaataan. Caasha fil macrakati daa'iba, nabiin ni jiraate qabsoo walit dhaabbattuu taate, almustamirra, tatti fuftuu taate keessa, akthara min 20 aaman, ama 20 oltu. Laa yulhiihi sha'nun an sha'nin, wanni takka waan takkarraa isan heewastu, waan takkaa jecha takkarraan heewasamu. Fi khilaali haadha al-amad, zamana dheeraa kana keessatti, منذ أن سمع النداء العلوي، إيغا للبا أوليسا دقي، يا أيها المدثر قم فأنذر، للبا أوليرا للبا ميسان إيغا دقي، نبي عليه الصلاة والسلام تكا بقنا قدين بيو. منذ أن سمع النداء العلوي الجليل، للبا قداسا، وتلقى منه، إيغا ajaja fudhate lallaba sanirra, attakaaliif arrahiib, itti gaafatama sodaachisaa ta'e. Nama bililee qarree gubbaa deemu jechuudha. Yoo milkooyte maashaa Allah, yoo fashalte immoo asiin qaqqaarta. Eega kana baate, jazaahu Allahu anna wa an ilbashariyyati kullihaa khayra aljazaa. Rabbi jazaa isaa haa kafalu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nurrallee, ummata dachira jiru hundarrallee galata guddaa ta'e Rabbi isaa haa kafalu. Takkaa dadhabe osoo hin ji'in duniyaa tanarraa deeme. Waleysat al-awraaqu al-aatiya, waraqaaleen amma ittichi deemnu tun, waraqaa jeeni kitaabuma kanaa waraqaa jee, waraqaaleen tun amma dhufuu teessu, illaa suuratan musaggaratan basiixa, fakkii xiqqoo takka, min haadha al-jihaadi xawiil, qabsoo nabi Muhammad dheertuu san irraa, ashaaqi jabduu san, alladhii qaama bihi rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ta nabi Muhammad ittiin dhaabbate, khilaala haadha al-amadi, zamana dheeraa kana keessa, waraqaan teenyatuun sanirraa waa xiqqisho akka fakkeenyatti fiddii. Waraquma jeentun waan nabii san qabsoo san bakkaa hundirraa fixuu hin danda'u. Waraqaan kitaabni kun qabsoo dheertuu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diinii jecha tattaaffii godhaa ture sanirraa zamana ama 23 keessatti waan xiqqoo takka isirraa jedhu. Amma aqsaamul wahyi jee, wahyitu bu'aa jenne. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahyi nabi buutuun bifa meeqa qabdi waan jiru waan nu fayyadu. وقبل الدخول في موضوع هذا الجهاد، akkana jeen abbaa kitaabaa jaa, osooniin qabsoo nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'waa keessatti taasisan osoon eegalle dura. Ara ni yaada min al-ahsani bareedaa tahu an astaxrida ilaa bayaani aqsaamil wahyi. Xiqqoo achi ilaaluun fedha. Qacellotti illee hundirra illee buqqaasuu baadhu. Waa xiqqoo achi mil'achuun fedha. Gara qooda wahyiidha. Wa maraatibihi ammallee sadarkaasiidha. Wahyiin nabi dhuftu tun bifa meeqan nabi dhufti sallallahu alaihi wasallam. Sadarkaa meeqan nabitti dhufti waan jiru. Istixraada jechuun daliila gaggabaa waan gaggabaabaa tokko xiqqoo kana ijarra baaftee waan tokkorra gahuu jechuudha. Guututti jalarraa kaaftee duguuydee dubbisullee osoo hin ta'in akkana gama gama mil'attee waan tokkorra gahuu jechuudha. Si galee mi'am? Wa qabla dukhuuli kana gonu. Qaala Ibnul Qayyim rahimahullah wa huwa yadhkuru tilka al-maraatib. Ibnu Qayyim akkana je'ee ja'a. Ibnu Qayyim irraa fuudhe waan kana. Hoggaa sadarkaa wahyii san dubbatu ihdaahaa ar-ru'ya as-saadiqa wa kaanat mabda'a wahyihi sallallahu alayhi wa sallam. Takka ta duraa manaama dhugaa, manaama bareedaa, manaama gaarii. Ru'ya saalihaan tun ar-ru'ya as-saadiqa wa kaanat mabda'a wahyihi sallallahu alayhi wa sallam. Wahyii nabii tanaan eegalte jechuudha. Tana qaraanii dabarree miyyoo kiyya. Eewa. Wanni waa'ee manaamaa kanarratti waa xiqqishoo yerollee haa nyaattu gurra isin buusuu barbaadu. Manaamni bakka sadii qoodama jedhan. Namoo numa manaamaa haa xiqqaattu haa guddattu yoonii fi daabbo fufiilullee arge. Kanuma kanaafi waanuma faxara boru ganamallee ta'u namni waanuma manaamu yoo kiyya. Banuma manaamaa bara. Mee manaamni kun namni garii manaama kana keessa daangaa dabree ijuma waliin tuqullee manaamuma ka himu ka odoo rafnellee himullee tuulaadha. Ee bara waa miskiina bara waa tartiiba bara. Sa manaama kana shiyaasan ani jaarsa tokko shiyaasan anniyya Allah yarhamu ni akhirame. Liqamanbar tokko jira liqamanbar dargiiti. Liqamanbar dargii kanaan manaama hima duuba. Ee miskiina wallah. Maqaa isallee himuu fedhu biyyallee ni beeka maqaa isallee ni beeka. Laakiin himuun hiikkaan qabu maqaa namaati. Sheekni sunuu nama gudda jechuun maqaan na afaanii bahee. Ifaa guddaa tokkootu kana olii ka'ee kara qiblaa kana kutee ja'a liqamanbar kun manaaman. Inni kun beeke guyyaa meeqa sujuudee rabbumaa beekaa beeka. Kana sheeyni kun sanuti haguyyuu hadiisa karaa isaa oolu haguyyuu sallallahu alaihi wasallam jechaa oolu manaama nuti dhagarre kanamtichi kun argu kun maali jechuudha. Hedduu namni waa'ee manaamaa kana keessatti namni daangaa dabrellee tuulaa beeka. Odoon rafnellee himuu fedha namni gariin. Manaamni bakka sadii qoodamaa jala saranii dhaggeeffatu. Tokko manaama namni waanuma dalagu argu. Amma guyyaa har'aa namni waa naggadu, ka waa bitee gurguru, ka meeshaa deemee fidu, isumaa meeshaa fidu kana hogga rafe arge. Namni waa jaaru, ka waa jaarsisu, isumaa waa jaarsisu arge. Akkana kanaami namni barsiisa waa barsiisu, isumaa waa barsiisu arge. Kuni manaamuma namtichi waan guyyaa dalagaa oole galgala argu maafi mushkilaa rabbi barakaa isaa haa godhu duuba. Taakkaji. Tokko manaama immoo nama sodaachisu. Namni waan hamtuu argu ibidda isa gubuu deemu yoo hallayyaa qarree gubbaa geessanii itti haadan qabanii qarree darbuudhaaf akkanuma kanaaf takkaan garee waan akkasii muka fa'aa irraa asii kufuu deemu manaama akkasii argu kuni mina sheeyxaani jaandu. Manaamni kun sheeyxana irraa namticha kana jeequu fedhee sheeyxaan zaahiratti akka duniyaa gubbattuu jeeqe kana isaa bobba'ee galuu ni jeeqee bar nu jeeqee bar nama rabbi rahmata godheef malee. Akkuma bobba'ee isaa galu kanaawuu jeeqee manaamallee isa jeequudhaaf waan nama sodaachisu musiibaa balaa adda addaa arga. Kuni mina sheeyxaani jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana namattilleen himan nilleen odeeysan yeruma san qul huwallahu ahad qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin naas oguu sadii qaraatee jihaa bitaa. Namticha tokko nabi bira taa'ee sallallahu alaihi wasallam ani manaamaniin mataan kiyya kun narraa muramee isaa akka kubbatti kan lafarra naanna'u arge jedhe. Aboo laa tuhaddis bitalaacubi shayxaani bika. Aboo waan shayxaanni si taphate namatti hin himin jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Asii galee hin himan kana. Manaamni tokko immoo manaama gaarii jedhan arru'ya saadiqaa jennu tanamma. Arru'ya saalihata jennu. Waanuma gaarii agarte. Atii sadarkaa barnoota keessa sadarkaa fidee badhaasa fuudha. Barataa isin barataa mi gariin? Si maasha Allah qabtii maasha Allah magaalaa Adaamaa tana keessa si saqqale. Akkanuma kanaafi? Ee miskiina wallaahi. Badhaasa fuutee haadha abbaan keetis gammadan agarte taakka. Gariinis isaa hujii bareedduu argatee maasha Allah gammade. Kunis jannata arkatee yoo fedhe masnoo bareedduu takka ooyiruu bal'oo argee waanuma nama gammachiisu. Haadha ru'ya saaliha min Allah. Rabbumaatu isa agarsiise. Tilka acaajiilu bushra almu'mini jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gammachuu mu'minni fuula Rabbi gammaduu deemu san Rabbiin asitti fooddaadhaan jarjarsee fi agarsiisee jeetu. Masii galee san eenyutti himan? Nama jaalatanitti himantu. Nama jaalatutti malee akkan himne. Nama hundatti nu odeessan tanaas nama jaalatanitti himan jeetu. Gaafa nuti ijoollee qaraanu darasaa kitaaba walii qabnu. Saahibni kiyya tokko warra jajuuti. Ani manaamaniin eda dhadhaa matarra kaayadhee je dhadhaa. Gurbaan tokko galgaluu nu bira taa'ee waa dhaggeeffata gabareen tokko. Galgaluu nu bira taa'a. La hawla wala. Hoggaa sheeyticha saahiba kiyyaa afaanii eda manaamanii dhadhaa asirra kaayadhe inni jee gabareen kun utaaleetuma diifama qufaa si qabuu deema jee. Turaab manaama bishaan jala yaase. Namni hoggaa mataan kun nama bobowwaafate faa waa asirra kaayami diifamaa si qabu qufaa si qabuu deema. Tanaaf Nabi sallallahu alaihi wasallam nama jaalattutti malee hin himinii jechuun kana. Asdaqukum hadiisan asdaqukum ru'yaa. Manaama keessa kijibuun min alkabaa'ir irraa lakkaa'amu. Akbar kabaa'ir an yuriya arrajulu caynahu maa lam tarahu. Dilii gurguddoo yakka cimarraayi namni waan ijji isaan argin agarsiisuu, waan hin argin nin arge manaamaan je'ee himuun dubbii ulfaataadha. Manaama halkan arganii ganama nama jalaa wal dhahu tokkollee ofirraa dhiisu maa siin godhu waa takkallee hin himullee hin cinqamin. Kanuma kanaami. Akkuma namuma zaahira kana dhugaa dubbatuutu manaamni salleen dhugaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni zaahiraa'uu kijibu manaama fatti maal gaafattaa'u? Kanuma kanaami. Zaahirattuu kijibaadha. Manaama isaa akkamii dhugoomsi? Masii galee asdaqukum hadiisan asdaqukum ru'yaa. Hangana bira dabarre waan manaamaa yeroo illee nu jalaa nyaate umaatii inshaallah. Athaaniya akkaataa wahyiin nabittiin dhuftu talamaanii maa kaana yulqiihi almalaku fi ruucihi wa qalbihi, waan tokko ka malaayikaan qalbii isaa keessatti darbu akkaataa itti nabiitti wahyiin dhuftu malaayikaan qalbii nabii keessatti darbu min gayri an yaraahu, kanuma nabiin malaayikicha san ijaan hin agarre. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن روح القدس نفس في روعي. لبون طاهرمتم ملائكة جبريل قلبي يخيستي أفوفي ما يجو أنه لن تموت نفس لبون تك دنيا راندمت حتى تستكمل رزقها هم رزقي سي فتاتتي يجو والرب سي باجت سي رمدم أكرم كلامي بر باجت سي رمدم بابا أخي garaa haadhaa keessa yoggaa jirtu baajanni ati asirra nyaattu ramadame. Abadan balaan feete yoo buute baajata san fixxu malee hin duutu. Masii galee hattaa tastakmila rizqahaa wa ajalahaa jira riwaayaa gariitti ajala sillee jechuu. Fattaqullaha nabi akkana jedha, akkana jechuu kana Jibriil qalbii tiyya darbe jedhe. Fattaqullaha rabbi sodaadha. وأجملوا في الطلب رزقي بربادا كرا حلال كرا بريدا بربادا. أتي أما أكنما مسلمات كوت واني ربي سين قودين سيني دكبدي ما أستاذ دكبد واني ربي سين قود سيدبرتي والربي سين قود سنفوت مالي دنيا راني ديمتا مال قوتا بولولتري مال قوتا خرر رابات maal gootaa kanaa jecha rakkoo seen nama miidhuu, zallamuu, saamuu, hatuu, gowwoomsuu, amaanaa balleessuu maal gootaa seenta waan rabbi sii qoode malee wayi fuuta. Akka nama muslimatti bara aqiida qabnaa bara. Aqiidaa tanaan hogga ruuhii aqiidaa tanaan manaa bobbaanu malaammaltummarraa qulqullii taana. Nama gowwoomsuurraa qulqullii taana. Nama miidhuurraa qulqullii taana. Horii namaa tuqurraa qulqullii taana. Fa'ajmiluu fi xalabi, rizqii karaa bareedan barbaadaa. Walaa yaxmilannakum, akka isin hin kaafne, istibxaa'u rizqi, rizqiin sirraa turuun, alaa an taxlubuuhu bimacsiyati illaah, rizqiin sirraa turuun karaa Rabbi karaan godhiniin, karaa macsiyaatiin rizqii san barbaadu irratti akkas hin kaafne. Gizee garii hujiin sirraa tuluun mala, barattee fixxee hujii harkachuu dhabuun mala, karoo garaame karaa hujittiin baatu dhabuun mala. Rizqiin sirraa turuun sun karaa biroo, karaa Rabbi halaal hin godhiniin rizqii san barbaadutti akkas hin kaafne. Fa maa cinda Allah, wanni Rabbi bira jiru, laa yunaalu illaa bixaacatihi, Rabbi tole jechuudhaan barbaadan malee Rabbi ufitti lolchiisanii waan isa bira jiru hin barbaadan jechuudha. Hizbi qoxaraa jedhanii biyya gammoojjitti, biyyallee himuun fedhu, warri ummata lakkaa'u bahe manarraa. Warri ummata lakkaa'u kun afaan Amaaraa haasawa. Magaalarraa gad dhufe. Warri isaan lakkaa'uu deeman sun immoo afaan kam haasa? Bar dubbii dhachuutti wal dhabdee yoo. Kana wagganaa kana jaarsa tokko dhufanii ijoollee isaa lakkaa'uu seenan. Taraa quxurii tun heddummaatti. Ijoollee jaarsaa dhumuu didde. Kana wagganaa fi taraa quxurii tun waggaa dheeratte, miciyyoon qalama dhaabdeetuma, "Yaa abbaa, ijoollee dila amatatti meeqa harkata?" Dachiin sun gammoojji, midhaan hin qabdu, waan xiqqishoo tokko homaa bona akaawwatan waan jedhan tokko. "Ati yaa abbaa, ooyirurraa amatatti hangam argatta?" jettee bannamittiin. "Madaabaraa 3" jeeni. Yoo safaa taatees waa dhiira abbaa guddaa kun. "Madaabaraa 3" jee, ka kiiloo 100 kana karoo kanaami sadiin harkadha. "Yaa adeeroo, madaabaraan sadeen kun hoggaa dhume ijoollee tana maalumaa nyaachiftaa?" jettee bannamittiin rakkatte. Taraa quxurii dheeratee bara. "Maal nyaachiftaa?" Inaan "Rabbiin nyaachisa" jeeni. Laa jaarsa akka jabala. Madaabaraa isarra eenyutti amana? Rabbitti amana. "Maal nyaachifta?" "Rabbiin nyaachisa" jeen. "Haya, akkas taatu yaa adeeroo, hadaraa Rabbii sanii wajji wal hin dhabin" jettee. Bannamittiin amantii beeytu sirraa mura waan sanii. Amma raashinaan rakkisee bannamitti. Raashinaa cinqee bar. Raashina ijoolleen keenya attu kana sirraa mura. "Hadaraa isuma san wajji wal hin dhabin" jettee jiru. Sirri moo sirrii? Sirri. Jecha sirrii jettee beek. Wanni Rabbi bira jiru isa tole jechuudhaan barbaanna malee isa dilooynee hin barbaannu. Lamaami. Waa lakkaawaa jira bar yoo kiyya. Lama moo sadii? Lama. Sadaffaan, annahu kaana yatamathalu lahu almalaku rajulaa, malaayikichi wahyii fidu kun suuraa namatti nabiif deebi'ee, sallallahu alaihi wasallam, suuruma nama tokkoo fakkaatee nabitti dhufa, sallallahu alaihi wasallam. Fayukaaxibuhu, nabi dubbata, hattaa yacii anhu maa yaquulu lahu, hamma nabiin isarraa baratutti waan malaayikichi jiru kana. Suuruma namaa ta'ee dhufee waa'ee amantii itti hima nabii, sallallahu alaihi wasallam. وفي هذه المرتبة كان يراه الصحابة أحيانا، gaafa akkanaa kana sahaabanu ni argan gaafa garii jedhu. Madura dabarsinee turreemi. بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب، waan ta'een beeyne malee namticha ni argan sahaaballeen jechuudha. Kuni tokko, sadaffaan kan. Afraffaan, أنه كان يأتيه مثل سلسلة الجرس، akka qalawii bilbilaa jechuudha. Bilbilli akka qalawju, bilbila keenya ka amma cirri jee iyyuu kana qofallee osoo hin ta'in, ka morma gaala kaayanii jira dur, gaala gartee gurguddaa hogga gaallaan bobbaasan, ka keessaa guddaa waan bilbila wayii morma kana kaayan, hogga inni deemu qalaw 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 jaa. Abbaan naannawa gaalli sun jiru qalawuma saniin beeka. Kanoo kanaame wama bil wama dawwala wama qalaw godhan, qalawii tana fakkaata. Bifa kanatti nabi sallallahu alaihi wasallam qalalalal waan ju'u qalawii wayii dhagaya, akka sagalee bilbilaa. وكان أشده عليه، وحي خيسا نبي الرجبدون تنجد. يقول. Fayatalabbasu bihi lmalaku, malaayikichi nabi wajjin wal qabata, irraa sagalee tan irraa achin deemu, hattaa anna jabiinahu, hamma additi nabii sallallahu alaihi wasallam, layatafassadu araqan, hurkaan dafki irraa bu'utti, fil yawmi shadiidi albardi, guyyaa qabbanti jabduudha yaa guyyaa qabbanti digriin siidhaa jabduudhaa keessatti hurkan nabirraa dafqi nabirraa yaa'a jedhan sallallahu alaihi wasallam. Wahyiin tun innaa ulfina siidhaa bakkitu guyyaa kana wahyiin nabirra ulfaatti sallallahu alaihi wasallam. وحتى أن راحلته لتبرك به إلى الأرض، yoo yaabbirra jiraate hanga gaalli isaa isaan jilbii badutti ulfinarraa nabiin ulfina qaama isarraa إذا كان راكبها. ولقد جاء الوحي مرة كذلك، guyyaa tokko wahyiin akkanaatu nabiin dhufte، وفخذه، gudeenni nabii sallallahu alaihi wasallam، على فخذ زيد بن ثابت، والموقع ta'an miilli nabii kun miila Zayd ibn Saabit irra jira. كاتب الوحي jedhin. Sahaabiin kuni sahaabii laafaan seen guyyaa tokko seenaa isaanii ilaallatu. Zayd ibn Saabit فثقلت عليه، gudeenni nabii isarratti ulfaatte، حتى كادت تردها، miilli kiyya kun caphuuf deema hanga sodaadhuti jedhu. Dhi'annoo akka nama namni hoggaa lubbuun qabne ni ulfaataa bee. Namumti amma laafaa fakkaatu kun yoo lubbuu keessaa baate bar ni ulfaataa bar. Akka waan nama janaazaa tokkotu ulfina nabii ulfinarraa miilli caphuu sodaadhee jedhu. Amma si galee tuni jihaad tunis wahyi irraa takka. Shanaffaan أنه يرى الملك، malaayikicha san arga، في صورته التي خلق عليها، suuraa malaayikichi irratti uumame, akka rabbi isa irratti uume san irratti arga nabi sallallahu alaihi wasallam. فيوحي إليه ما شاء الله أن يوحيه، waan rabbi beeysat akka godhu fedhe beeysa godha. هذا وقع له مرتين. جبريل arge سادا الأفق له 600 جناح، كانوا كلامي goflaa 600 ka qabu, gofli tokkichi kooluun takkittiin bahaa fi dhiha ka cuftu jedhu, akkaataa rabbiin malaakicha san uume irratti jechuudha. Hoggu lama argee. كما ذكر الله ذلك في سورة النجم: ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. فأوحى جبريل إلى عبده، إلى عبد الله محمد، إلى عبده جبريل ندرو هذا قرين هذا، إلى عبد الله محمد صلى الله عليه وسلم ما أوحى جانين إيه خلا جانين توكو. جهفان ما أوحاه الله إليه، والرب النبي خنجت وحي قد وهو فوق السماوات، إسا سمي تربان قباجرو، ليلة المعراج، هل كان معراج آسان قاف نبي سمي ألبي صلى الله عليه وسلم، من فرد الصلاة وغيرها. قاف سم ملائكة جدون جرو ربين أفماف نبي محمد صلى الله عليه وسلم واي صلاة فرد الرقل. تربفان كلام الله له، كلام رب سبحانه وتعالى نبي سادبس بلا واسطة ملك، كملائكة جدون جر، كما كلم الله موسى بن عمران، أكما ربي موسى دبس، وكلم الله موسى تكليما. وهذه المرتبة هي ثابتة لموسى قطعا. نبي موسى دب دليلا أرقمت شكيتك كمالي كانوا كلامي، وكلم الله موسى تكليما لهم نسي قطعي جيتون قطعا بنص القرآن جيتون دليل قرآنتي. وثبوتها لنبينا صلى الله عليه وسلم، نبي خينيا خسبت مو، هو في حديث الإسراء والمعراج، ويا معراج سن نبي خينيا فرقمت جبريل بر هنگا ديمك أبابر في نبي جلاها في بر أنا سندبرو ديمتي محمد جيبر كانوا كرابي أنت كاسين دبر جيبر بكسن دبر النبي صلى الله عليه وسلم. حتى سمعت تصريف الأقلام، كتبي بسم الله الرحمن الرحيم ما جنيني واجرما كتبي آخا ما جنيني دوينس كمبيوتراتي في ما تايبي ملين دغنج كتبوا مجد هنگا وانا كسي دغوج النبي صلى الله عليه وسلم. اچرتي واي صلاه شنني ربين نبي محمد رتي وحي قول جبريل انجرو يرو خنا ايه رب ماتو. Nabi dubbise sallallahu alaihi wasallam. Kanuma kanaami Rabbumaatu nabi dubbise sallallahu alaihi wasallam. Itti deddeebi'ellee nabi sallallahu alaihi wasallam yaa Rabbi narraa hir'isillee je'ee salaata shantamman shanitti deebise. Kanuma kanaami salaata shantamman shanitti deebise barbaadaa fi deddeebii san keessa jechuun hogguu 9 yoo xiqqaate jidduu san deebi'e shan shaniin hogga buusan yeroo 9 meeqa ta'a? 45. 45 nurraa buusee 5 hafe ture. Shanan san qabatee hogga gad dhufe Muusaan ammallee takka ol deebi jeeni bar. Yaa Muhammadoo mee takka ol deebi mallee asirraa hir'isuu jedhe. Li'annoo wanni Rabbi gaafatan qaanyii hin qabdu. Kanuma kanaami katti deddeebi'an namatti aaru eenyu? Nama malee Rabbiin itti deddeebi'an jaalatatu. Nama guyyaa tokko tokko dhufee akkana mamalkachaa iyyannaa takka waraqaa bixxaashii takka irra katabee achi darbee biraa deemu ni hin fedhu bar Rabbiin. Guyyuu iyyannaa kan walirra tuulu. Kanuma kanaami hamma dooseen akka ol dhaabbattutti san fedhaa beeke Rabbiin. Namni immoo kanumti biiroo mootummaa taa'u kun yoo guyyuu si argaa oole isa jaarsan ati waan hifattuu si jedhu. Maaluma ati waan hifattu wali deddeebi'aa ooltu. Akkanuma kanaaf si bar silaa dhimmuma saniif hin taa'u ni si hifata. Ilma namaatu kana xabiyaa ilma namaati hifataan. Lakki hin deebi'uu jee duuba. Aboo Muusaa hedduun deebi'e. Aboo qaanfadhe jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Hattaa istahyaytu min Rabbii jee. Humaa takka hanga kanuman qeebalaa dhiisi Muusaa. Bakka cabxeen haa yaaftu Rabbumaan na gargaara. Shanan kana numan qeebalaa jee duuba. Hogga Nabi sallallahu alaihi wasallam Muusaa Nabi Muusaa bira gad dabre lallabni godhame duuba. Amdaytu fariidatii wa khaffaftu an ibaadii laa yubaddalu alqawlu ladayya jechuun lallabni dhufe. Silaa takka deebi'e carraan numa jiraa beeku. Gabareen luqataan kun guyyaa tokko akkanuma laalee hadiisa kana hoggatti himan. Yaa boo silaa nabiin takkuma ol deebi'ee guyyaa sana. Asrumaa fi subii kana nurraa dhawee jee. Bara inuu salaatu jechuu bakka as booda bara. Ofirraa taa'eetuma lulluuqadha jechuu yoo taate malee. Maaltu hafee dhumee bara. Way silaa nabiin keenya guyyaa san takkuma ol deebi'e. Asrumaa fi subii kana. Miskiina wanta. Ni uu salaatu jechuu bartu maaltu hafee bara. Hiya khamsun wa hiya khamsuuna jee bar. Lakkoofsatti 5 sawaabni immoo 50. Bar sawaabni hin irranne lakkoofsa irrate. Lakkoofsi bar 50 baay'ifamu jira bar. Lakkoofsa dirqama nu kennamee 5 deebi'e malee sawaaban irrifne bar Rabbi. Hiya khamsun wa hiya khamsuuna jee bar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi nu wallaalchisinni himaa kana. Sawaabni 5 baay'ifamu jira 50 baay'ifamu jira bar. Ati immoo ka salaataa jirtu meeqa? Waqtii 5 ati yeroo 5. Yeroo meeqan baay'ifamaa jira? Yeroo 50 baay'ifamaa jira. Waan ulfaataa kana Rabbi naman hongeessin. Amma gartee achi wahyiin hammanaan nama dhufti. Nabi keenya tokko dhufti wahyiin bifa kanaan dhufti. Qaceellotti beekuun isaa bareedaa beeku. Akhi namaa namni yoo nama gaafate borufaa iftaanfaa. Galee amma. Tanuma gaa tanuma amma haasa'u jiru tanaa barta malee tul Israa'el wal Mi'raaj jedhanii. Hadiisuma isii kan hadiisuma wama amma haasa'u kan afaan Oromootiin haasa'u malee hadiisuma beekunni haasa'u sun. Hadiisa Israa wal Mi'raaj jedhanii Imaamul Bukhaarii qaba hadiisa bareedaa ajaa'ibaati. Waqad zaada ba'duhum martabatan saamina gariin martabaa namni gariin martabaa sadarkaa 8ffallee ni dabale. Wahiya takliimullaahi lahu dubbisiinsa Rabbiin nabi dubbise kifaahan dirreetti min gayri hijaabin hijaaban maletti kaju'u wahiya mas'alatu khilaafin bayna salafi wal khalaf. Tuni masalaa irra wal dhabuun godhame nabiin Rabbi arge moo hin agarre moo halkanuma Israa Miiraajaa sanuu irra hedduun sahaabaa hin agarre jedhan gariin ammoo arge jedhan. Kuni waan achi keessa dhiibu hakaaffiin uf cinqinu hin qabnu achi keessa. Maal jedhan? Takko waluma bira jirti. Waluma bira jirti isiin takkittuma. Ta amma Nabi Muusaaf argamtee fi ta Nabiif halkan Miiraajaa argamte sun walitti takkittuma. Allahu. Intaha Ibnu Qayyim irraa fuudhe beeytee jecha kana inni Ibnu Qayyim irraa hin naqqalee isarraa fuudhe jechuu kitaaba isarraa intahaa xumuramee jee bar wanni Ibnu Qayyim irraa fuudhe sun xumuramee ma'a talkhiisi yasiirin waa xiqqoo cuunfaadhaan taasisee fi bayaani martabati al-uulaa wa thaamina martabaa sadaffaa tanaa fi martabaa sadarkaa duraatiif sadarkaa saddeettaffaa keessatti matni achirra akka jiru sanitti garan galchine cuunfaadhaan godhee je. Shoof haqa janiin adlii janiin haqa namticha waa katabuuti janiin yeroo kanaami bakka irraa fuudhe san himuu qaba waan ufiichi keessa hojjete yoo jiraatillee akkana ibsuu qaba yeroo kanaami sammuu namaa ta ufii godhuu akkan taane egalee maalaan kana irra nama qabanii beekaa biyya birootti itti gaafatamta waan katabdee dhiyeessu yoo abbaasii maqaa dha'uu baatte nama amaanaa nyaate jaamta. Sadarkaa meeqa Makkatti dabarse jenne Nabiin sallallahu alaihi wasallam? Sadi. Ta duraa daawaa dhoysaadha ta lamaanii daawaa ol baasuu ta sadaffaa khaarija Makka. Maasha Allah, dhugaa keeti jammaanni wal jalaa butee kam. Maasha Allah, akkasuma dhugaa keeti. Almarhalatu uulaa amma Makka gaafa jiru sadarkaa tokkoffaa min jihaadi da'wati ila Allah qabsoo gama Rabbii yaamuuf Nabi Muhammad taasise sallallahu alaihi wasallam sallaalla 3 sanawaatin min ad-da'wa sirriya amata 3 da'wa yaamina dhoysaadhaa jechuudha. Dhoysatti yaamaa ture. Maaltu dhoysaa mudee? قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد نزول ما تقدم من آيات سورة المدثر. Eegaa aayaanni suuraa Muddathir kun bu'ee nabiin keenya ol ka'ee dhaabbate sallallahu alaihi wasallam bidda'wati ila Allah gama Rabbii yaamuuf ol ka'ee dhaabbate. وحيث إن قومه كانوا جفاة ummanni isaa kun ummata goggogaa qalbii jabaatu ban namni maasha Allah barnoonni waa baruun hawaasa walitti laaqamuun barnoota baruun qalbii nama wayyeessitii bar jiisinsa imaanaa sanillee dhabdu kanuma garaabi jiisinsa imaanaatiif kun adda addaa beeka qalbii wayyaa qalbii laaftuu namaa yaaduu namaa rifatuu horataa dhufa namni. Ummanni kun immoo ummata goggogaa warra loon tiisu kuni kun warra barnoonni tokko zeeroodha takkaa waan akka qalbii jabaatu hin jirutu. Ummata akkanaa ummanni kun waan ta'eef laa diina lahum amantii takkallee hin qaban illaa cibaadata al-asnaam taabota gabbaruu malee wal awthaan walitti akkittuma bifuma isiiti ta maal janiin akka haawiltitti maal janiin siidaa takka siidaa dhadhaabbattuun awthaana janiini taan ammoo waan namni qoqqore tanaan la walaa hujjata lahum ragaa tokkollee hin qaban ummanni kun illaa annahum alifuu aabaa'ahum alaa dhaalik abboota keenya karaa kanarra garre abboota keenya hojjatee malee ragaa tokkollee hin qaban beekumsi hin jiru ree beekumsi hin jiru. Ummanni kun waan akkana ta'eef walaa akhlaaqa lahum wanni naamusaa fi adaba jedhan haala fi amala waan jedhan haala fi amala wanni jedhan zeeroo waan ta'eef illa al-akhzu bil-izza laal jabeenya boona wal anafa uftuuluu malee amala biroo amala gartee haala amala nagayaa kana waan hin qabneef walaa sabiila lahum fi halli al-mashaakil rakkoo argamte takka karaa itti furan tokkollee hin qaban illa sayf goraadee maleetu yoo rakkoon takka buutu goraaduma luqqaafatu karaan tokko kan nagaya itti buusan kan rakkoo san itti furan hin qaban. وكانوا مع ذلك akkanuma wajji immoo waraabessi guddaan keessaan kamiisa dhageesseefi akkanuma wajji jarri kun akkanumatti ufiifuu zeeroo ta'uu kana wajji كانوا متصدرين للزعامة الدينية في جزيرة العرب warri abbootii amantii tahee jira amantii hoogganu isaanuma kana akkana wajji duuba maaliif Kaabatu isaan keessa ummanni bal'aan ala jiru kun maal se'a warra Kaabaa jala jiru kana. Warri kun warra diinii seeyaa duuba ummanni. Nama diin hoogganu seeyaa duuba. Bargisee garii rakkoo rakkaa nama gootii beek. Rakkoo yeroo garii akkanas hin muddi. Akkana wajjiin waa'ee amantii bakka buuna jedhan. Wa muhtalliina markazaha ar-ra'iisi, bakka amantiin irraa burqitu bakka ijoo qabatanii taa'u jiran. Eessa sun? Makka qabatanii taa'u jiran. Si galee amma? Daaminiina, wabii fudhatanii, hifza kiyaanihaa, jireenya Ka'abaa san tiysuu wabii fudhatanii taa'u jiran. Nuyi warri tiysu, abbaanis nuyi jedhanii. Faqad kaana min al-hikma, har'a gaa asitti beekkomsa ogummaan, tilqaa'a dhaalika, ummata akkanaa kanatti hoggaa ergame Nabi sallallahu aleyhi wasallam, an takuuna ad-da'watu, da'wan tahuudha, fi bad'i amrihaa, yeroo dura eegalte san, sirriyyatan, dhoysaa ta'uun dirqama ta'e duuba. Ummata kana takkittumaan ol ka'anii Rabbiin akkana jechuun ni ta'a ummanni kun? Hin ta'u ummanni kun akkanatti. Wanni takka takki deemtus hin jirtu. Izan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nabiif karaa godhee dhoysatti akka yaamina eegalu Rabbiin nabiif taasise sallallahu alaihi wasallam. Maaliif? Li'allaa yufaaji'a ahla Makkata, akka warra Makkaa kana hatattama itti hin taane, laal, bimaa yuhiijuhum, waan isaan lolchiisu, waan isaan dammaysu, waan isaan baaraysu, akka waan saniin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dingata itti hin dhufne, da'waan tun xiqqo xiqqoon xiqqo xiqqoon akka dhoysa taatu Rabbiin Nabi Muhammadiif file sallallahu alaihi wasallam. Akkam godhere? Akkami eegale amma Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tuni maal jedhaniin? As-siyaasa shar'iyya, waan Rabbiin Nabi Muhammadiif kenne. Ilaa qiyaamatti illee namni da'waa godhullee, namni waa barsiisu hundi karoora da'waa isaa kaayatuu ka qabu jechuudha. Maaliif? Waanuma himtu kanaawu, waanuma dabarsitu kanaawu, akka itti dabarsitu ummata kan kee sun akka fakkaatutti kaayatuu qabda. Kanuma kanaame wanni Nabiin sallallahu alaihi wasallam suuratul Faatiha irraa ilaa qul a'uuzu birabbin naasitti wanni Rabbiin Nabi Muhammad irra buuse sallallahu alaihi wasallam harka keenya jirti bifa Qur'aanatiin. Kanuma kanaame maal jettan? Harka keenya hin jiru Qur'aanni Faatiha irraa ka'ee ilaa qul a'uuzu birabbin naasitti. Hadiisni Nabii sallallahu alaihi wasallam ama 23 keessatti ummata isarratti odeeyse, sahaabarratti odeeyse, katabamee bifa Bukhaarii, Muslimii fi Tirmizii fi Nasa'iitti harka keenya jira moo hin jiru? Amma gaa meeshaan harkaa qabna jechuu. Meeshaan hundinuu harka jira. Akkam abbaa keenyatti eegalla gaa? Gaafa san Nabii xiqqo xiqqoon bu'aafii ture. Akkanuma akkanaafi hogga kana jalaatti dalagan kaantu dhufa, hogga kana dalagan akkasit dhufe. Naafi ati hunda asii qabna. Eessarraa eegalla? Akkamitti eegalla? Kuni karoorri ka barsiisaati. Karoorri ka namtichi da'awaa godhuuti. Akkam yoo godhen ummata kiyya kana wajji qalbii isaanii argachuu dandaya? Karaa kamiin yoon itti dhufen amansiisuu dandaya? Amna tam yoon deemen ummata kanaa bu'aa buusan? Ta eenyuti? Ta eenyutiin jee? Ta namticha barsiisu yoo'aa qaraayisu ilaa qiyaamatti akkanuma duuba. Ani niin beeka jettee waan beeytu hunda bakka takkattiin fixee gala yoo jette, waan ama 23 Nabiin barsiise sallallahu alaihi wasallam daqiiqaa 3tti masgida keessa ol dhaabbadhee fixa yoo jette, sumaatu yaa'ii fidee beeka. Kana gaa katabadhu anumaa si. Ummataa miti. Ummata maqa ofii daddabanii Rabbiin sakkaban. Siitu karaa maleen ummatatti dhufee ummata sanuu akka Rabbillee didu saati booda inuu da'wawumi irraa gaafatamtaa'u akka dalayde san irraa. Falli maali? Ud'u ilaa sabiili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana, karoora hawaasa keessa wajji deemu godhattee taakka lamaan kamtu irra jabaan? Karoo kanaami qabxii tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa xixiqqoo kaayattee, tammoo yoo isii dhaban qabrii dhaban, ta yoo isii dhaban Rabbi dhaban, ta yoo isii dhaban shahaadaa dhaban, sanirra xiyyeeffataa akkasi gad bu'aa gad bu'aa wal barsiifachaa wal gorfachaa wajji deeman ilaa qiyaamatti akkanumaa beeku. Wanni siiraa qara'uun nu fayyadu kanaafi. Achuma irratti mee boqonnuu Rabbumaan nu baasa. Waqtiin tun sijaajaa nu jalaa luqqaaftee booda akka malee akka nun goone asumarra dhaabbanna. Yoo carraa arkanne yeroo biroo walitti deebina. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika. Ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Amiltu su'a.